Allaattii naaf geessi nagaa koo Oromiyaa guutuu. Yaa allaattii barristuu har'a naaf dhagahii dhaamsaan sidhaamadhaa Oromootaan gahii lagaa fi galaana hunda isaanii cehii tulluu fi hara hallayyaas naanna'ii hundaanaaf dubbisi qaama kan koo tahii hundaanaaf dubbisi qaama kan koo tahii. Addaan hin baasin Oromoota maraa xinnaas ta'ee guddaa kan dhiiraaf dubaraa manguddoo manguddittii dabalee dardaraa hin irraanfatin allaattii hadaraa hin irraanfatin allaattii hadaraa. Kutaa Oromootaa gurra keetiin gayaa takkaa fi lamaan mee maqaa siidhaa keessa naanna'ii hanga bahaadhiyaa baadiyaaf magaalaa hunda Oromiyaa baadiyaaf magaalaa hunda Oromiyaa. Handhuura biyya koo Finfinnee naanna'ii burqaa Oromootaa madda walaabuu gahii ardaa waaqoo guutuu itti gadi bu'ii hara galfadhuu boqonnaa itti bahii miilaan keessa deemii salaamannaa jedhi miilaan keessa deemii salaamannaa jedhi. Baaleen keessaa baataa meetanatti naaf gorii baadiyaa fi magaalaa cufa isii barii dallumannaaf goobbaan agaafraaf gindhiiri roobee fi ameenyaa gaasaraaf siraara irra naaf mammari gadiin dhaabbatiin harar dirree tarii gaara mul'ataa faahirnaa fi dadarii galamsoo baddeessaa ciroo fi carcarii giraawwaa fi gursum jaarsoo fi gola odaa irra babbararii salaamannaa jedhin dhaqii karramillee hanga siidaa sheebbakiri salaamannaa jedhin dhaqii karramillee hanga siidaa sheebbakiri. Deemsa kee itti fufii tasan dhaabbatinii Jimma Abbaa Jifaar hin irraanfatinii bakka ga'uu qabdu maqaa sii dhaya'anii sokorruu fi sigimuu gommaa fi qarsa aanaa isaanii leemmuu saqqaaf koosaa hanga xiroofaat nagaanaa jedhiin leemmuu saqqaaf koosaa hanga xiroofaat nagaanaa jedhiin. Xinnoona dhagayii akki ansiin jedhuu dadhabuun kee hin ooluu mee hara galfadhuu akka achii kaateen wallagga qubadhuu gara dhihaaf ba'aa hundaa naa hubadhuu naqamteen salaami itti naaf dubbadhuu saasigaaf sibuu siree waamaa hagaloofaa nagaan jiraachuu addanaaf baafadhuu aayiraa fi diggas ittuma naaf gorii atumti jabaadhu aayiraa fi diggas ittuma naaf gorii atumti jabaadhu. Yaadaan si jalaa nafne anuu si faana jiraa shawaa naaf dhaqqabii samiirraan bararaa hanga bahaaf dhiyaa hunda sii hadaraa. Sanyii taaddee birruutu achi keessa jira sanyii taaddee birruutu achi keessa jira. Qeerroowwan amboomee anaaf dubbisii gincii fi gedaafoo gololchas akkasii yaayyaa fi guullallee kuyyuuf adaasii hoolotaaf faantallee booraaf boosatisii ejersaa fi jalduun hanga meettaa roobii hundaa naa qixxisi ejersaa fi jalduun hanga meettaa roobii hundaa naa qixxisi. Booranallee dhaqii akka hin ifannee bulee horaaf areeroo mooyyaleef yaaballoo tasa hin daganne kutaa Oromiyaa mataa mataa tuuqnee walloosni dubbisna amma bira geennee kamisee fi dasee keessa naannoyne arsii hin dagannee beekaa booda goonee keessa bubbuluu fi hara itti galfannee aannan habbuuqachuu fi kan ittiin guddanne aannan habbuuqachuu fi kan ittiin guddanne. Dhaamsa xumuraa koo allaattii dhagahii arsii nageellee fi adaabbaa collee fi digaluu kofalillee gahii jajuu fi dodola xiijoo fi boqojii hanga xiyyoof xannaa looteellee naannahe. Shaashamanneef seeruu suudee fi shirkaan salaamannaa jedhi akka kan koo tahi shaashamanneef seeruu suudee fi shirkaan salaamannaa jedhi akka kan koo tahi. Ajaa'iba siif hima allaattii barristuu hiriyaa arsii qabda akka wal barattuu qananiisaa baqqalaa fi tan akka daraartuu akka kan kee kochoomii jara miilaan barartuu bira taa'ee haasofsiis jaraan wal agarraan tasa hin mukooftu bira taa'ee haasofsiis jaraan wal agarraan tasa hin mukooftu. Abjii Oromiyaa Muhammadiin jaalala isiniif qaba hunda Oromootaa fayyaanaaf ta'a.